misooma bunaati wajjin wal qabatee hojii oomishaa fi oomishtummaa bunaa guddisuudhaan baay'inaa fi qulqullinaan gabaatti dhiyeessuudhaan sharafa biyya alaa argamsiisuudhaan wajjin wal qabatee akka naannoo Oromiyaatti hojii bal'aadha kan hojjetamaa jiru. Bunni lafee dugdaa diinagdee biyyattii tanaatis ta'e naannoo keenyaa ta'e naannoo keenya utubee jiruuf jireenya uummata keenyaa sochoosaa kan jirudha. Buna biyyattii tanaa keessatti oomishamu keessaa 70 ol buna naannoo kanatti oomishamuutu gara biyya alaatti ergamee sharafa biyya alaatis kan argamsiisaa jiruu fi kanaaf bu'uurarraa rakkoo hudhaalee oomishaaf oomishtummaa bunaa guddisuu keessatti mul'atan kamiyyuu maqsuudhaan karaa itti oomishni bunaa guddachuu danda'uu fi oomishtummaan guddachuu danda'uu fi bunni oomishamu kun ammoo qulqullina olaanaadhaan gabaatti dhiyaachuu danda'u irratti sochii bal'aadha kan hojjechaa jirru. Oomisha guddifne yeroo jennu lafa haaroo bunni irra dhaabbatanii irratti buna bal'inaan dhaabu biqiltuu sanyii filatamaa qorannoo qonnaatiin mirkanaa'ee qopheessuudhaan qotee bulaaf dhiyeessuudhaan qotee bulaan lafa haaroo irratti bifa kilaasteraatii fi sirna oomishaa yookaan misooma buna ammayyaa ta'e gargaaramuudhaan akka hojjetaman taasisu kan biraa immoo buna haadhoo lafarra jiran karaa ittiin kunuunsa gaarii argatanii wantoota bunaa barbaachisu hundatti gochuun oomishtummaan isaa ol aanaa ta'e oomishni kan dabalu taasisuu keessatti sochii bal'aadha kan taasisuu jiru. Kanaa wajjin wal qabatee sirna ekstenshinii misooma bunaa lafa qabsiisuudhaan ogeessonni keenya kallattii halkanii guyyaa qotee bulaa bira dhaabbachuudhaan gorsa barbaachisu teekinooloojii bunichaaf barbaachisu kamiyyuu qotee bulaan akka hojiirra oolchu gochuudhaaf sochii bal'aadhaan waggaadhaan kan hojjechaa jirru. Kanaanis ta'e yeroo ammaan tanaa oomishtummaan buna keenya keessatti oomishni buna keenyaa kaavareejii yookaan uwwisni bunaa akka waliigalatti naannoo Oromiyaa keessa waggaadhaan kan dabalaa jiruu fi oomishni nuti gara gabaa biyya keessattis ta'e gabaa biyya alaatti ergaa jirrus baay'inaan dabalaa kan jiruu fi galiin bunarraa argatamus baay'inaan jechuudha kan guddachaa jiru ta'uu isaa kaasuun barbaada. Gootuma shanan darban kana keessa kan fudhannu taate oomishni buna keenyaa yoo xiqqaa dachaa oliin guddachuu kan itti danda'e kan jiruu fi kuntaala miliyoona 10 ol waggaadhaan walitti qabnee gabaadhaaf yoo xiqqaate 50 ol gabaatti dhiyeessuu kan itti jalqabneetu jira. Kuni waggaa bara 2010tti yoo ilaallu taate kuntaala miliyoona 5 caalu ture. Yeroo ammaan tana baay'inaan dachaa oliin kan guddisuu dandeenye akka ta'e kan agarsiisudha. Bunni yeroo ammaan tana nuti dhaabnee oomisha kennaa jiru lafa hektaara miliyoona 2tti siqeera jechuudha kan oomisha kennu. Kan oomishan kennine buna haadhoo buna xixiqqaa ammaan tana dhaabbatan osoo hin dabalatan waan ta'eef yoo xiqqaate bara 2018 kana hektaara miliyoona 1.5 ol irraa jechuudha buna oomisha kennu. Kuntaala miliyoona 15 ol kan akka waliigalatti walitti qabne isa kana keessa gara kuntaala miliyoona 5 gabaa giddu galeessatti dhiyeessine. Isa kana keessa 178 ol gabaa biyya alaatti dhiyaate sharafa biyya alaa bara 2017 doolaara biliyoona 6.3 akka biyyattiitti argame keessa 178 buna naannoo Oromiyaa kana keessaa bahutu qoodataa jechuudha. Bara 2018 amma keessa jiru kanas haaluma wal fakkaatuun oomisha keenya dabalaa oomishtummaa dabalaa qulqullina isaa eegaa baay'inaan gabaatti dhiyeessuudhaaf yoo xiqqaate kuntaala miliyoona yookaan toonii 650 yookaan kuntaala miliyoona 6,500 gabaa giddu galeessatti dhiyeessine kana keessaa gara biyya alaatti 180 ol qulqullina sadarkaa olaanaadhaan gabaa biyya alaa dhaqqabuudhaan akka biyya keetti doolaara biliyoona 3 ni argama jedhamee bara 2018 karoorfamee jiru. Milkeessuu keessatti 180 ol naannoon keenya akka qooddachuu dandeessutti sochii bal'aa kan taasisaa jirruu fi yeroo ammaan tana halkanii guyyaa haala oomishni bunaa bara 2018 yeroo ammaan tana ga'ee funaansi isaa jalqabame kanaaf qotee bulaan keenya qooda fudhattoonni adda addaa naannoo irraa kaasee hanga mana tokkoon qotee bulaa bira ga'uudhaan hubannoo uumuudhaan oomishni jiru kun karaa qisaasama hin qabaanneen qulqullina olaanaadhaan firiin isaa qotee bulaan sirriitti firii diimaa qofa funaanuudhaan siree irratti goggossuudhaan jooniyyaa keessatti kuusuudhaan gara gabaatti dhiyeeffachuu akka qabuu fi gabaatti dhiyeessee immoo daldalaan egarraa biteen booda immoo haaluma baratameen buna kana buna qulqullina olaanaadhaan dhufee fi buna qulqullina hin qabne walitti osoo makne sirnaan warshaatti galchuudhaan warshaa keessatti kan dhiqamuu qabu dhiqaa kan ammoo qashiramuu qabu qashiraa akka sirnaan goggossee sirnaan kuusee sirnaan geejjibee gabaa giddu galeessaatti dhiyeessuu qabuu fi bunni gabaa giddu galeessatti dhiyaachuu qabu akka naannoo keenyatti bara 2010
saddeet kan akka kaworatti kabajamoo pirezidaantii keenyaatiin kallattii kennameen yoo xiqqaate parsantii 40 ol sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaadhaan akka dhiyaachuu qabu. Parsantiin 40 ammas sadarkaa sadaffaa fi afuraffaan akka dhiyaatuu fi yoo xiqqaate parsantiin 20 qofti jechuudha sadarkaa shanaffaa fi sanii olitti akka kufuu qabutti jechuudha karoorfamee kan jiruu fi haala kanaan qindoofnee jirruu fi isammoo qophiirra kan jirru waan ta'eef yeroo ammaan tanaa qophii xumurree olmost raawwitti galaate kan jirru. Haanni sirna oomisha keenya akkaataa itti qulqullinaan funaanamu, qulqullinaan itti goggogu, qulqullinaan itti geejjibamu, qulqullinaan gabaatti itti dhiyaatuu fi qulqullinaan callaan isaa itti qophaa'u irratti hubannoon gahaan jechuudha. Yoo xiqqaate qotee bultoota nama miliyoona lamatti siquuf hubannoon kennameera jechuu danda'ama jechuudha. Kana qofa osoo hin ta'in immoo ogeessotaa fi ogeessota hojjetaa misoomaa keenya sadarkaa gandaatti jiran sirna yeroo ammaan tanaa EUDR jechuudha. Mancaatii bosonarraa buna firii ta'e. Bituun qaba jedhee sirni Awurooppaa gamtaan Awurooppaadhaa baasee hojiirra oolchuudhaan wajjin wal qabatee kunis tireesabiliitii bunicha keenya kan eegsisu waan ta'eef qulqullinaa wajjin kan wal qabate waan ta'eef ogeessota nama 8,000 ol naannoo Oromiyaadhaa godina 13 aanaa 200 ol keessatti gandoota 2,000 ol ta'an keessatti leenjii gahaa kennee akkaataa ittiin tireesabiliitiin bunichaa bunni tokkoon maasii qotee bulaarra jiru. Galmaa'ee ragaan isaa piroofaayiliin isaa guutamee maqaan qotee bulaa beekamee baay'inni isaa beekamee buna akkam akka inni oomishu beekamee yoom akka dhaabe beekuudhaan buna kana immoo sirnaan qabatee akka inni firii irra jiru kana sirnaan guuruu qabu irratti hubannoon gahaan kenname yeroo ammaan tanaa isa xumurree gara sassaabbii oomishaa jalqabneerra jechuudha. Godinaalee baay'ee keessatti yeroo ammaa bunni diimaan funaanamee warshaatti galee dhiqamuu jalqabeera. Even dhaabboleen abbootiin qabeenyaa gurguddoon naannoo keenya keessaa buna qaban almost buna mubara kanaatu kan sassaabanii miiccan hanga gabaatti dhiyeessuudhaaf yeroo ammaa gaaffii dhiyeessuu jalqabaniiru. Bara amma keessa jiruu fi bara darbirraa isa eegalee haalli gabaa addunyaa bunaa wajjin wal qabatee jiru carraa bal'aa biyya keenyaaf uumeeti kan jiru biyyoonni gurguddoon buna oomishanii gabaa addunyaatti dhiyeessan kan akka Biraazil, Kolombiyaa, Veetinaam haala jijjiirama qilleensa yeroo ammaan tanaa jiru wajjin wal qabatee bunni isaaniif iddoo argama bunaa osoo hin ta'in buna warra nurraa fudhatee nu caalaa babal'isee itti deemuudha. Kanaa wajjin wal qabatee qilleensi taateen uumamu kamiyyuu buna isaanii baay'ee kan miidhu waan ta'eef miidhaa san keessa galuudhaan baay'inaanis ta'e qulqullinaan gabaa addunyaatti dhiyeessuu keessatti waan of duuba dachaaniif kun immoo biyyoonni addunyaa gama keenyatti fuula akka deebisan kan taasise gama biyyoonni addunyaa buna bitan kun gara biyya keenyatti fuula deebisuu jechuun qooda fudhattoonni adda addaa buna kana keessatti hirmaataa jiran carraa kanarraa baay'ee fayyadamu jechuudha. Kan buna misoomsu qotee bulaan galii guddaa argachuudhaan kaka'umsa addaatiin buna isaa misoomsuu kan dhaabu kan qabu kunuunsuu kan ammoo firii qabu kana sirnaan guuruudha. Akkasumas daldaltoonni adda addaa waldaaleen adda addaatis kanneen jiranii fi abbootiin qabeenyaa kanaa wajjin wal qabatanii jiran hundi isaaniitu haala taatee ammaan tana carraalee oomisha bunaatii wajjin qotee gabaa bunaatii wajjin wal qabatee jiru kuni kaka'umsa addaa isaan keessatti uume namni hundi kallattii adda addaatiin jechuudha. Sirna EUDR yookaan seera gamtaan Awurooppaa baasee kanas lafaa qabsiisuudhaan qotee bulaan keenya immoo akkamitti akka buna kana funaanuu qabu akkamitti akka qopheessuu qabu irratti gorsa kennuu fi hubannoo kennuu irratti bal'inaan jechuudha kan sochiin taasifamaa jiruu fi akka waliigalatti sochiin jiru kan dur caalaa haala gaariidhaan deemaa jira jechuu dandeenya qooda fudhattoota hunda birattu.